Komii gareen naannoo Oromiyaa irraa dhiyeessanii hayyoo dureen adda bilisummaa Oromoo jaal daawwadiin ibsa biteeessaa lama bara 2021 irraa eegalanii mana keessa akka hin baane dhoogamanii hidhamanii jiraachuu ibsuun komii dhiyeessetii ture. Bordiin filannoo Itoophiyaa hayyoo dureen kun akkuma jedhamee hidhamuu eega mirkaneessan duuba ariitiin akka gadi dhiifamanis kaafatanii jiru. Namoonni haala obbo Daawwadiin ibsaa keessa jiran ergaman. gabaasa dhiyeessan keessatti yennaa isaan mana hayyuu duree ga'an kan balbala irraa banee qaama nagayaa uffata sibilii uffate ta'uullee himanii jiru. Gareen kun obbo Daawud daawwachuu fi akka hin eeyyamamnee fi nami kamuu yoo daawwachuu fedhe eeyyama barreeffamaa qabatee dhufuu akka qabullee akka itti himamee gabaasa dhiyeessaniin ibsanii jiru. Miseensonni garee kanaa obbo Daawud bira seenuun dura sakkatta'iinsi cimaa keessaa akka darbanii fi bilbila qabatanii seenuu akka hin dandeenne eega itti himaman duuba waan jedhaniin hunda raawwatanii obbo daawudii daawachuu isaanii jiru akkuma jedhame hayyoo dureen adda bilisummaa oromoo jaal daawudii ibsa hidhaa mana keessa baatiiwwan kudhanii tokko laakkoofsiisee keessa jiraachuu illee mirkaneeffatanii jiru boordiin filannoo biyyaalessaa itoophiyaas akka hayyoo dureen kun ariitiin hiikaman gaafateetii jira. Akkaban ayyaana injifannoo karramaarraa furtamii afuraffaa magaalaa finfinnee adda baabay Itiyoo kuubaatti kabajamaa jira.Ayyaanni injifannoo karramaarraa furtamii afuraffaa magaalaa finfinnee naannoo xukuram-bassaa addee siidaa wareegamtoota mootummaa darbuutiin dongurametti jiramu jira.Ayyaanicha irratti hoggantoonni olaanoo aanoon gootonni maddii mootummaa xiyyaamichi godhameef ogeeyyoonni artii fi keessummoonni waamicha taasifame irrattis hirmaatanii jiru. Jiratun bulchiinsa bulcin sulultaa lammiilee godina lami le godin harar gelit amani fi degar semit <Sess> anya tati fi marraloni beri milionato kotuk alamat titil mama mutasani itti aanaan bulchaa godina harargee lixa obboota tashooma kabbadaan deeggarsa taasifamee sababeeffachuun galateeffataniitii jiru ummata magaalichaa hirmaachisuu ni midhaan nyaataa kuntaalii dhibba fi nyaati loonii boondaan kuma tokkoo fi dhibba lamatti tilmamamu deeggarsa taasisuu itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa sululta obbo abbuu birkiin himaniitii jiru gabaas kan waajjiraa dhimmoota koominikeeshinii godina harargee lixaati. pireezidaantii yuukireenii volodimir zelenskiin nami du'aa jiru hundi hardha irraa kaasee sababa keessanii fi du'aa jira jechuun miccoota isaatiif jaallaan isaa biyyoota komatan sababa dadhabbii irraa kan ka'e lammiileen yuukireenii dhumataa jiru jechuun pireezidaantii zelenskiin ibsa ni jiru. ministeerin haja alaa ameerikaa antooni obilenken uummanni yuukireen raashia injifachuun isaa waa oolu jechuu natti himan jechuun bbc nabaaseeti jira. bilinken dhimma waraana yuukireenii irratti jaala isaanii kagamtaa awurooppaa tokko waliin mari'achuus ibsaniiti jiru. seenaateriin ameerikaa linde sa'eed girhaamii weerarri raashiaa yuukireen irratti bantee kan xumura argatu yoo pireezidaantii puutiin dhabansiifaman qofa akka ta'e dubbate seenaateriin kun wutara gubbatti akka barreessanii nami adaalaa pireezidaantii raashiaa vilaadimir puutiin jiru kan isaan amanan akka isaan ajjeesuullee gaafataniiti karaan weerarri Raashiyaan Yuukireen irratti raawwatte itti xumuramu tokkochi yoo jiraate yoo namni kun dhabansiifame qofa akka ta'e si kun dubbataniiti jiru. Seenetariin warra Rippaabilikaanotaa kun Pireezidaantii Puutiin yoo dhabansiifaman dararaan lammiilee Yuukireenii fi hojiin mana keenyasi akka salphatu kan barreessan. Yaanni isaanii kun ammoo amerikaatti Ambaasaadara Raashiyaa dheekkamsiisee kan jiru yoo ta'u lammiileen Raashiyaa hedduunis yaada kana mormaatii jiru.